namni hanganaan dura si miidhe tokko deebi'ee yoo dhiifama si gaafate carraa lamataa kan ta'e dhiifama ni gootaaf. Ani ofii kiyyaa namni na baddale tokko deebi'ee dhiifama yoo na gaafate rabbiif jecha dhiifama niin godhaaf. Garuu dhiifama na gaafate saniin dhiifama godheef malee namichi sun yoomillee bakka hammanaan dura na biraa qabu san jechuudha bakka sanitti deebi'uu hin danda'u. Kabajaan ani kabaju san jaalalaan ani jaaladhu san amantiin ani amanu san kana hunda kasaaree jira yoomillee bakka sanitti deebi'uu hin danda'u. Egaa dhiifama gootee fi maaliif bakka si biraa qabu sanitti deebi'uu hin dandeenye yookiin bakka si biraa qabu san maaliif argatuu hin dandeenye jettanii yoo na gaafattan obboleeyyan kiyya wanni kun waan hin danda'amne waan baay'ee tokko ulfaataa ta'edha. An rabbiif jechaan dhiifama godheef malee jechuudha. Namni sun kalaas anaaf naaf bahee jira. Waan hin danda'amne nama si miidhe tokko yookiin nama si baddale tokko dhiifamanni si gaafateef qofaa akkamitti nama san deebitee dhiifama na gaafate jettee amantee akka duraanii sanitti bakka duraanii sanitti deebiftee haala kamiin wajjin jiraatu dandeessu. Gonkumaayyuu waan hin danda'amne tokko nama sanii waliin deebitee akka duraanitti waliin jiraachuun gonkumaayyuu waan hin danda'amneef. Nama san yoomillee deebi'ee amanuu hin danda'u. Mee akkamitti nama sin miidhe tokko yookiin nama sin baddale tokko deebitanii amantanii waliin jiraachuu yaaddan. Nama sanii waliin jiraachuun baay'ee tokko ulfaataadha. Maaliif beekti yoo boruu si dhiisee deeme? Namni kun qalbii si daakee deeme. Wanni cabe tokko immoo deebi'ee walitti hin fayyu. Namni kun shakki yoomillee sammuu keessaa hin banne keessatti dhiisee deeme. Shakki dhuma hin qabne shakki yoomillee irraanfachuu hin dandeenye. Shakki keessaa bahamuu hin danda'amne tokko keessatti dhiisee waan deemeef nama sanii waliin deebitee waliin jiraachuun baay'ee tokko ulfaataadha. Nama san dhiifamanni si gaafate saniif qofaa yoo itti deebitellee yoomillee nama san qalbii takkaan akka duraanii sanitti waliin jiraatu hin dandeessu. Yoomillee nama san shakkuu hin dhiisu. Kanaafuu jireenya kan kee guutuu shakkiin jiraatu irra nama si dhiisee deeme tokko nama si baddale tokko yoo dhiifama si gaafate dhiifama qofaa godhiif malee yoomillee ofitti deebisuu yookiin itti deebi'uu hin yaadin. Sitti hafuutu jechuudha jireenya shakkii umrii kee guutuu shakkiin jiraachuu irra jechuudha. Harki rabbii bal'aadhaa kan biraadhaa kan nama san siif caalu rabbiin bakka siif haa buusu qurxa biyya kee hulaa hangeeffadhuufi taa'e. Yoomillee nama si miidhe tokko nama si dhiisee deeme tokko yoomillee hulaa hangeeffadhu hin bane.